Akkam jirtu? Bakka jirtanitti nageenyi keessan akka urjii samiitti isiniif haa baay'atu. Nuti nagaa jirraa. Baga nagaadhaan irra deebitanii gara Scholar Tubeitti dhuftanii, chaanaalii kanaaf haarawaa yoo taatan subscribe gootanii viidiyoo yeroo hunda hojjennu kallattiidhaan akka isin bira ga'u taasisuu dandeessu. Akkasumas immoo warreen subscribe nuuf gootan sirritti sirritti laphee keenyarraa galatoomaa jechaa ta'u, viidiyoon har'a qabadhee isiniif dhufe barnoota afaan Ingiliffaa afaan Oromootiin haasaa namoonni yeroo wal argan taasisan kutaa abbaa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Viidiyoo kanarraa immoo waan baay'ee barattu. Kallattiinaan garuma viidiyootti taaceenu. Egaa nama tokko erga argitaniin booda jechuudha. Erga argitanii maal jettuuni? "Hello, how's everything? Hello, how's everything? Hello, how's everything?" Hello, wanti hunduu gaariidha. "How's everything" jechuun wanti hunduu gaariidha jechuudha. Innis immooyyuu "Just fine, thanks, how about you? Just fine, thanks, how about you? Just fine, thanks, how about you?" "Just fine" nagaadha. "Thanks" galatoomi. Galatoomi kan jettu asitti hin barroofne, garuu "just fine, thanks" jechuun nagaadha, galatoomi jechuudha. Sana booda "how about you" jechuun ati hoo? "How about you? How about you?" Ati hoo jechuudha. Sana booda isinis immoo akkana jettanii deebistuuf jechuudha. "Fine, what's up? Fine, what's up? Fine, what's up?" Nagaadha. Wanti haaraan maaltu jira? "Fine" jechuun nagaadha. "What's up" jechuun wanti haaraan maaltu jira jechuudha. "What's up" jenne jechuudha. Wanti haaraan maaltu jira namootaan jechuudhaaf. Sana booda isinis immooyyuu inni akkana jedhee erga isinii deebisee, isin immoo maal jettanii deebistuufi? "Nothing special, the same old story. Nothing special, the same old story. Nothing special, the same old story." Homtuu hin jiru, akkuma duraati. "Nothing special" jechuun homtuu hin jiru yookaan wanti addaa hin jiru jechuudhaaf. "The same old story" jechuun immoo akkuma duraati. "The same old story" akkuma duraati jenne jechuudha. Sana booda inni immooyyuu akkana jedhee nu gaafachuu danda'a immooyyuu. "How is your sister Sarah? How is your sister Sarah? How is your sister Sarah?" Obboleettiin kee Saaraan akkami? "How is your sister" jechuun obboleettiin kee Saaraan akkami jechuudha. "How is your sister Sarah" jechuun obboleettiin kee Saaraan akkami? Iddoo Saaraatitti immoo wantoota barbaaddan maqaa buustanii, "sister" kan jedhutti immoo "brother", "mother", wanta barbaaddan jechuudha. "How is your brother Mokonnin? How is your brother Chala?" jecha uumuu dandeessu jechuudha. Sana booda immoo isinis immoo akkana jettanii deebisuufii dandeessu. "Oh, she's fine. Oh, she's fine. Oh, she's fine." Baay'ee nagaadha. "She's fine" jechuun baay'ee nagaadha jechuudha. "Oh, she's fine." Isheen nagaadha. Yookaan "Oh, she's fine." Baay'ee nagaadha jenna jechuudha. Sana booda immoo itti aansee maal isiniin jechuu danda'a inni immoo? "Please give my best regards to her. Please give my best regards to her. Please give my best regards to her." Nageenya ho'aa naaf geessi. Kanaafuu namootaan nagaa naaf jedhiin jechuu yoo barbaaddan, "please give my best regards her" qofa jijjiirudha jechuudha. Dhiira yoo ta'e "him" jettuuni, yookaan immoo "please give my best regards to Caalaa", maqaa dha'uu barbaaddan "to Caalaa", "to Abbaba" jechaatu jechuu dandeessu jechuudha. Sana booda innis immoo maal jechuu danda'a? "Alright, I'll do. Alright, I'll do. Alright, I'll do." Tole, ittan hima. "Alright" jechuun tole jechuudha. "I'll do" jechuun ittan hima jechuudhaaf jechuudha. Kanaafuu namootaan nagaa naaf kenniif hoo jechuu barbaadan, "please give my best regards to", iddoo "to" sana immoo nama barbaaddaniif maqaa galchaa fayyadamuu dandeessu jechuudha. Al tokko immoo Ingiliffa qofaan irra revise gochuudhaaf jechuudha. Hello, how's everything? Just fine. Thanks, about you? Fine. What's up? Nothing special. The same old story. How's your sister Sarah? Oh, she's fine. Please give my best regards to her. Alright, I'll do. Viidiyoon ani har'aaf qabadhe kanuma fakkaata ture. Viidiyocha yoo jaalattan like godhaa. Yeroo xinnoo immoo yoo qabaattan koomentii nuuf barreessaa. Akkasumas immoo viidiyoo kana waan ilaaltaniif baay'ee galatooma. Viidiyoo biraatiin hamma wal agarruutti immoo nagaan ta'a.